Si bira kaaftee haasofti? Hin kaaftu. Hin kaaftu. Na biratti illee akkasuma. Naatu irratti dawwaluu jira. Nu dhugaa jirtu fitaa miti. Naatu irratti dawwalee yaa'uu jira jechuudha karaa Yaman. Ciidana Itoophiyaa irraa Yaman fidee si hin garsiifne. Saree naan jiyoo. Yaayaa. Dubaayin koottuu, gariin Suud Arabiyaa koottuu, gariin Kuwaatariin koottuu, gariin Kuweetiin koottuu, isinitu mara. Walaa Dubaayii fi walaa Qaxarii fi minaamin jinjinni dhiisa kalaas. Ana ka yaamu jiru nu. As Yaman itti yaamu jira. Osuma teetiifin Yaman tana fidee masaatiifin irratti akka irratti dawwalee sagalee isheedhaa isin dhageessisa. Akkan isaan kan harkaa baasee viidiyoo tana akkuma dabaladha. Har'aan tana waan ajaa'iba takkan isin qabadhee dhufe iccitii ajaa'iba takka baasuudhaaf. Dheengadda jechuudha kaleessa viidiyoo takka isinii narraa maranii jiranii tan haaran jechuudha. Summii dhuge. Tawaa dhimma kiyyaa san itti deebinaa ammaan tana dhimma an dubbachuudhaa dhufe dhimma yaayatii fi dhimma saadadhaati. Halaas. Wallaahi. Maaliif sa'aada kana as Yaman tanatti duraan osoo jalqaba jechuudha karaa miidiyaa kanaan dhufin jara keenya wal jaalchaa turre. Kanaaf jecha har'a dhimma sa'aadadhaa fi dhimma sa'aadarraan dubbachuu dhufeeti viidiyoo tana haga dhumatti daawwadha. Iccitii san iccitii jirtu waa hundaa jechuudha. Ammaan tayyaan waan maal jettira nama irratti dawwalee yaamu jira jeeti wanni jettira jechuudha. Maaliif eega muddatallee hojjettoon isaan daawwachaadha. Waan isaan irra waliin jiranii daawwachaa jira jechuudha. Saadallee quba ni qaba. Saadallee ammaan tan irratti isin dawwalaati. Isin dhageessisa. Isinilleen anaaf haan turaame. Mee ammaan tana waa yaa'an ijoo kana mee dhaggeeffannee yoo jara keenya walitti adeemu. Inni na biratti haa ta'u. Si bira kaaftee haasofti? Hin kaaftu. Hin kaaftu. Na biratti illee akkasuma. Akkam gootii kee beektaa? Bilbila akkanumatti cuftee tuma miidheetti. Bilbila irratti hin cuftu. Saadaa naatu irratti dawwaluu jira. Nu dhugaa jirtu fitaa miti. Naatu irratti dawwalee yaa'uu jira jechuudha karaa Yaman. Osoo jalqaba jechuudha as Yaman taatti wal jaachaa turre saadaa. Si galee mi? Ana ka yaa'uu jiru. Naatu dawwalee yaa'uu jira. Yoo an ishii tana Itoophiyaa irraa Yaman fidee si hin garsiifne saree naan jiyoo. Yaayaa. Dhaggeeffadhaa isiin jira kan ana hajii tana asitti yaa'u jiru anaa jechuudha. Wallaahi ana hayaamu turu. Eewwa jara keenya isillee dawwaleetin isin dhageessin nula. Viidiyoo tana haqa nama daawwadhaa. Ana ka sa'aadaa yaa'u jiru. Sa'aadaa duraan wal jaachaa turre. Ana ammallee ka walitti deebi'uudhaaf yaamaa jiru. Dhugaan jirtu tana hin nula. Ewa. Saadallee isinin dhageessisaa jechuudha jara keenya. Wallahi wallahi. Eh? Takkaan isin jaati yaa baalagummaa kanaan dhiisaa haala samman tani gaa. Miyyoo miskiina irratti uffisatuma waan ta'an hin oofin. Bas. Dheengadda jechuudha. Halkan keessaa sa'a 6tti itti bilbilan. Tokko tokko yoo sa'a 8tti bilbilan. Ani waan inni beektan akka gaafa duraa manaa baddee gariin Dubaayin koottuu, gariin Suud Arabiyaa koottuu, gariin Kuwaatariin koottuu, gariin Kuweetiin koottuu, isinitu mara haga Awurooppaatu warri gaafate namni gaafate hin jira. Sii galee kanaaf fakkeenyaaf namni bilbila garagaraati kun amma. Nama waan amma na shakkise maal beektaa? Tokko dhumti duwwaa lamaa, tokko dhumti 45, tokko dhumti. Walaa Dubaayii fi walaa Qaxarii fi minaamin jinjinni dhiisa kalaas. Ana ka yaamu jiru nu. As Yaman itti yaamu jira. Osuma teetiifin Yaman tana fidee isin garsiisaa jechuudha. Takkanaatti jara keenya viidiyoo itti duratti ana eeggadhaa. Qotuma isaatiifin irratti akka irratti dawwalee sagalee isheedhaa isin dhageessisa. Akkan isaan harkaa baasee afidullee jechuudha abbirii firaa qabaati. Kanaaf jecha nafaan turaadhaan isin ja'a. Irratti dawwaleetillee isin nan garsiisa. Ammoo akkan ishii tana isa harkaa baasee fidullee abdiin irraa qaba. Dhageessanii takkaan isin jaati. Viidiyoo itti duratti jechuudha. Ishii wajjin irratti dawwalee isin dhageessisa. Yaa waliif keenya.